Rakkooleen Itoophiyaa keessatti uumaman jaarsummaan hiikamuu akka qaban hooggantoonni mootummaa himan. Qaamni ilaalcha garaagaraa qabus araaraaf of qopheessuu qabas jedhaniiru. Adam Said waan qindeeffate qaba. Walitti dhufee gaafa mari'ate rakkoon nageenyaa hiikamuu danda'a yaada jedhu qaba. Uummata tokkoof misooma haaraa waliin akka argachuu danda'an nageenyi kun tuufuu danda'a. Nageenyi kan itti fufsiisu immoo marii waliini. Itoophiyaatti rakkooleen bubbulan hedduun jiraatanis aadaa Itoophiyaanotaa kan ta'e jaarsummaa fi mariin hiikuun barbaachisaa jedhu hooggantoonni mootummaa Ameerikoo waliin turtii taasisan. Egaa akka nageenyi waaraa fiduudhaaf inni guddaan murteessaa kan ta'e araara biyyoolessaa marii biyyoolessaatiin rakkoo nageenyaa hiikuu qabna jedhee mootummaan kan qabate sana dhimma murteessaadha. Ammas daran kan cimuu danda'u lolaan osoo hin taane tariitii humnaa ol waan ta'e mootummaan olaantummaa seeraa kabachuudhaaf itti deemaa jira sirriidha. Garuummoo harki caalaan isaa immoo marii biyyoolessaatiin mariidhaan marii fi marabbaadhaan gaafa hiikame tasgabbii nageenyaa uumamuu danda'a. Nageenya waraa buusuu fi tokkoffaa jaarsi biyyaa. Bulchiinsi biyyaa sadarkaa sadarkaan jiru sadarkaa aanaa kan jiru sadarkaa gandaa kan jiru sadarkaa guddinaa kan jiru sadarkaa naannootii fi sadarkaa biyyoolessaatti marii nageenyaa waliin uumanii nagaa tokkoof uummata tokkoof misooma haaraa waliin akka argachuu danda'an nageenyi kun tuufuu danda'a. Nageenyi kan itti fufsiisu immoo marii waliini. Yaa'u rakkoon biyya keenyaa finxaalessummaan amma jiru rakkoo. Nu gidduutti Oromoo gidduuttis haa ta'u Amaaraa gidduutti jiru taa'anii hiikkachuu dhabuudha. Isa kana immoo namni eega jijjiiramni kun dhufee furmaanni baay'een kallattiin baay'een kaa'amee firan. Nageenyi karaa kamittiyyuu murteessaa akka ta'e kaasnee jirra. Biyya keenya keessatti karaa jaarsummaatiin wanti hojjetamu turee jira. Rakkooleen kaleessa bubbulan hedduu jiraachuudhaan ni malu beekamaadhas. Garuu immoo rakkoo kaleessaa kan haasaa oollu yoo ta'e yeroo nu jala darba jechuudha. Kanaaf rakkoo kaleessa darbe seenaadhaaf illee lafa keenye waan haaraa jechuudha. Waan haaraa biyya keenya ceesisuu danda'u fudhannee yoo adeemne araara jechuudha. Yaada araaraa yaada waliin nu lolchiisuu tun ta'een yaada waliin nu galchu irratti walii gallee biyya keenya fuunee deemuu dandeenya. Rakkoolee akka biyyaatti jiran kana jaarsummaa fi mariin hiikuufis qaamni ilaalcha garaagaraa qabu araaraaf of qopheessuun irra jiraata jedhaniiru. Qaamni rakkoo nageenyaa booressus qaamni rakkoo nageenyaa tiksuudhaaf deemus walitti dhufee gaafa mari'ate rakkoon nageenyaa hiikamuu danda'a yaada jedhu qaba. Kanaaf mari'achuudhaan mariin biyyoolessaa sun daran cimu akka qabu keessattuu koomishiniin araaraa hojitti galee dafeetiniin rakkoo nageenyaa kana tasgabbeessuu qabaa mari'ate kan jedhu sana qaba. Marii haraar biyyoolessaa jennaan. Rakkoolee duraan turfaarsinee madaa hooqu osoo hin ta'inu rakkoolee nageenyaa amma jiru qabanne rakkoolee afan ammoo of jala hanbifne nagaa waaraan uummata walitti finnee nagaa buusuu danda'u qabnaa waan jira qaba. Namni kamuu teessoo gubbaa taa'ee garaagarummaa jiru teessoo gubbaatti hiikkatee waliin dubbatee mari'achuutu irra jiraata. Afaan qawweetiin waan adda addaatiin walitti deemuun kun biyya keenya burjaajessaa sabaaf sablammii keenya miidha malee faayidaa homaa tokkoyyuu hin qabu. Inni kun immoo waltajjii kana boodatti sirriitti fooyya'aa waan jedhu kaayyoo akkasiitii ka qabannee deemaa jirru jechuudha. Ammallee mootummaan qaamota nagaa barbaadanitii fi iddoo olaanaa qaba. Gattaa'ee mari'achuudhaa fi iddoo olaanaa qaba waan ta'eetii fi nagaatu nu barbaachisaa jedhee iddoo adda addaatti sabaaf sablammii keessatti walitti bu'iinsa jiru karaa nagaadhaan uumamuu furamuu qabaa karaa jedhuutiin itti amanee ammallee harka isaa balleeffatee waan jiruutii fi nageenyi karaa araaraati furmaata argataa karaa jedhuutiin amanachaadha. Rakkoo kaleessaa haasaa oolla taanaan madaa kaleessaa hooqaa oolla taanaan rakkoo keessaa bahuu dhiisuu dandeenya jechuudha. Wal jibbaan lolli biraallee ka'uu danda'a waan ta'eef jaalalaan cehuu danda'uudha qabna. Fallisaas tokkummaaf jaalala yoo ta'een alatti wanti biraa jira dhee hin yaadu jechuudha. Amma immoo yaada hooggantoonni biroon dhimmicha irratti kennan daawwanne walitti adeemnu. Rakkoolee amma darban kana walitti bu'iinsa akka biyyaa jiran kana hiikuudhaaf jaarsoleen abbootii amantaatiin walitti dhufeenyaan hiikuun isaa tokko san keessa xiiqii'aan uummati keenya akka walitti hin boonne sabaa fi sablammoonni kana keessatti akka hin dhumne. Biyya akka dudduubatti hin deebine kanaaf furmaata guddaa nuu kennuu danda'a. Rakkoo kamiyyuu hiikuudhaaf maraatanii osoo hin taane mari'atanii biyya bulchan waan ta'eef yoo xiqqaate aadaa qabna safuu qabna
lammin biyya kanaa akkaataan ittiin safuu fi aadaa kaleessa biyyi kun qabdu san bakkatti deebisuudhaan waa hunda mariidhaan waa hunda karaa araaraatiin waa hunda karaa tasgabbii qabuun gatta'anii mari'atanii rakkoo biyya kanaatiif furmaata kaa'uu ni danda'ama. Filannoo isa hin qabnedha waan jedhu isaan hin qabu. Hundaa olitti wanti godhamuu qabu biyyi kun kan hunda keenyaati. Biyya kana ala biyya biraan qabnu akka biyyaatti lammiin biyya kana hundisaa biyyi ni qaba jedhamee eegaa biyya Itoophiyaa duwwaadha. Kanaaf biyya Itoophiyaa kana immoo ijaaruu kan dandeenyu garaagarummaa isaan tokkummaadhaan garaagarummaa dhiphisnee yaadama walitti amannee garaagarummaa keessoo keenya qabnu keessoon miira araaraatiin tokkummaa araarri bu'ee namni hunduu ilaalcha isaa ilaalcha finxaalii keessa bahee ilaalcha hin taane keessa bahee ilaalcha waloo qabaatee biyya kana biyya ta'e akka danda'u miira jaarsummaatiin hiikamuu akka danda'uu fi rakkoon biyyi kun hunda keenya kan ga'u biyya waliin kan qabnu kan duwwaa ta'e hundi keenya iddoo jirru irraa tasgabboofne miira tokko yaadne biyya kana ijaaruu akka dandeenyu dhaamsa kan dabarsaa jechuunis. Yaa'u mootummaan keenya irra caalaatti mootummaa araara jaalatudha jechaadha. Kanaaf mootummaan ammatti yeroo baay'ee karaa nagaadhaan qabsaa jedhee teessoo irra taa'aatii namni bara amma bara qawwee qabatanii caakkaa seenuun doofummaadha. Jaarraa 21ffaa keessa jirra jechaadha. Jaarraa durii keessaa fe'ee jechaadha. Amma bara ammaa taa'amee teessoo irratti kan walii galamuu danda'u waan ta'eef mootummaan yoo feetan teessoon jedhee jira waan ta'eef teessoodhaan yoo araaraman gaariidha. Ammatti immoo waan biyyattii jeequ jedhee waan nama sodaachisu jedhamee waan natti mul'atus miti jechaadha. Waanti ammaa as dhumnee ilaallees waan guddaa miti waan ta'eef kanaaf namni paartiin barbaadee fedha yoo qabaate teessoo irratti taa'ee mari'ate rakkoo jiru hiikuu danda'a jechaadha. Bara ammaa namni gara caakkaatti kan fiigu yoo maraatu ta'e malee waan gara caakkaatti nama fiigsifamtu hin jiru jechaadha. Maaliif mootummaa dimokiraatawaa miti Itoophiyaa Afriikaaf kan fakkeenya ta'edha. Miti Afriikaaf Eurooppiif Ameerikaaf waliin qita kan dimokiraasii babal'isaa jirudha waan ta'eef ani yaadi koo kanadha jechaadha.